በጌታ በኢየሱስ ክርስቶስ ስም በማስረጃ ነው የሚሆነው። ሰላም ነው ወይ? አይ ቆይ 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 አይደለም። አሁን ሁሉንም ነገር አይተናል። ያው ጎረቤታችሁ ነው፣ እንግዳ ይዤባችሁ ነው የመጣው። እንግዳ ነው ይዘህ የምትመጣው? ይኸው እንግዳ ነው። ምንድን ነው? Tolee, ashamaa harka fuunee kabajamtootaa fi daawwattoota Leensaa Mul'unaa Faamilii, jirtuu? Nagaa keessanii? Ani nagaa kooti, galata Waaqayyoo. Nagaa keenya ni ta'e, maqaan isaa eebbifamu, maqaan isaa jajamu, waan keenya eebbifamu. Inni nagaa nuuf laatee yeroof sa'aatii kana nuuf laatee nu ga'ee galata guddaa fudhatu. Itoophiyaa keessatti harreen qalamtee akka sangaatti gurguramaa jirti. Dhugaadha. Ani foon na jibbisiise jechuudha. Hanga foon na jibbisiisu dirasitti jechuudha. Kun akkuma argaa jirtan kaleessas viidiyoo ergeen ture, har'allee guyyaa lammaffaa natti ta'e jechuudha. Foon binnee nyaachuun Itoophiyaa keessattuu baay'ee ulfaata jechuudha. Dhugaa Waaqayyooti. Foon harree, foon ofii isaatiin nyaanni, akkamittiin ilmoon namaa namaaf laata? Obboleessa isaatiif akkamitti dabarsee laata? Ofiisa ofiitii kan hin nyaanne jechuudha. Mee viidiyoo kana walumaan haa ilaallu, daawwadha viidiyoo kana jechuudha. ምንድን ነው? ምን በቢላ ልትወጊኝ ነው? ውጣ! ሰው እኮ ነኝ። ለምን ነው የምትወጊኝ? ውጣ! ምን ልታረግ መጣ እንጂ? ምን ልትገልኝ ፈልገሽ ነው? አንተ ምን ልታረግ ገባህ? ሰው ቤት ምን ልትሆን ገባህ? በይ በይ አምጪ፣ እሱን አሁን ይሄን ቢላ አምጪው። እንዴ ምን ልትሆን ገባህ? ነይ ጎረቤት ነይ ግቢ፣ አይዞሽ ምንም አትሆኝም። ነይ። አሳይሻለሁ። አንቺ ጠብቂ። አሁን እንናገር፣ እናውራ፣ እንነጋገር ሁሉንም ነገር። ምንድን ነው የምታወራው? ምንድን ነው ምን ፈለግሽ? ሰው ቤት ገብተህ እ? ምንድን ነው የፈለግሽ? ምን አባሽ ልትሰሪ ቤት የመጣሽ? ምን አባሽ ጎረቤትሽ ነው? Daawwattoota keenya, maal jechaa jiru? Harree ishii kana wayyaa qaluudhaa fi ishii kana turra foon qabaa jechaa turte jechuudha dubartiin kuni. Dhugaa Waaqayyooti, foon amma maqaa isaayyuudhaan amma nama jibbisiisutti jechuudha. Harree sana filachaa turanii jechuudha. Harree ishii kana immoo ishii kana qalluu jedhaan namichi jechuudha. Niitiin immoo harree ishii kana qallaa, ishii kana turra foon qabasi, ishii kana wayyaa, guutuudha ishiin kuni jettiin jechuudha. Harree filteetu jechuudha. Inna ollaa ishiitu nama kana xoqqome jechuudha. Viidiyoo dhokataa kaa'aniiru jarri kun jechuudha. Ollaan ishii kun immoo foon jennaan foon bara yeroo tokko naa laataniiru jettee akka jettutti jechuudha. Foon suni foon harreeti, foon sangaa miti, foon maalii naa laattanii jetteeni tolseente jechuudha. Biyyi hollaa niitii hollaa ishiitii sanaan jechuudha. Maal gochii dhuftee sin ajjeesaa, sin ajjeessiisa jechaa ni jirti jechuudha. Inna amma ofitti amananiitu amma harree kana qalanii biyyaaf kan laachaa jiran jechuudha. Harree dhiisaatii namaa laachaa jiru jechuudha. Maaltu beeka? Inna wanti kun akka salphaatti ilaalamuu hin qabu jechuudha. Ilaalaa ofuma keessaniifuu, harree waan ofii ofiitiin nyaanne akkamittiin ilmoon namaa dabarsee ilmoo namaatiif laata? Dhugaa dubbachuudhaaf akkamitti harree qalaniit laachaa jiru jechuudha jarri kun. Nama hundatu bitatee nyaata. Ani markaatoodhaa foon bushaa tokko jira jedhanii yeroo odeessan nan dhagaa jechuudha. Addis Ababaa yoo deemtan isa bitanii raafuutti naqanii affeelanis ni dhiyeessu jechuudha. Innaa gaaf tokko namni wayii bitee affeelee naa dhiyeesse jechuudha. Nyaachuun jibbe jechuudha, na cufe jechuudha. Durattuu Dubaayii keessatti jechuudha, eessa akka dhufe hin beekamu, hin xiraafoon isaan fidan jechuudha. Waggaa 5 kanan taa'e jechuudha. Guyyaa tokko otoo foon afaan hin qabiinin gara biyya koo galee jechuudha. Ammas immoo taanaan foon na cufaa jira jechuudha, dhugaa dubbachuudha. Ija kooti naa innaa qalamtu waan inni hin arginetti hin nyaadhu jechuudha. Innaa nama cufachuudha, daawwadhaas. ምን ልታደርጉ ነበር? ለጭነት ልትማ በጋሪ በምናምን ልትቅንበል እ? ምን ለጭነት? አዎ፣ በጋሪ በምናምን በጭነት። ምን አይነት ጭነት? የምን ጭነት? የምን ጭነት እንዴ? ምንድን ነው የሚባለው? አህያ የሚጫነው። ማነው ቤታችን መተህ አንተ? ደግሞ በድብቅ እየቀረጽናችሁ ነው። ካሜራ አስቀምጠንባችኋል። አዎ። አማራ ነህ እንደ የመጣኸው? በቃ አሁን ይኸው ማስረጃ ይዘናል። ልትከሰሱ ትችላላችሁ። ግልጽ ግልጹን ታወሩኛላችሁ። ሁሉንም ነገር ያወራችሁትንም ሰምተናችኋል። እዚህ ስታማርጡ ይሄ ይሻላል ምን ስትመርጡ አይተናችኋል። እንኳን አየህ። በቃ ሌላ ምን ታመጣለህ? እ? አሁን ውጣልኝ። ምን ታመጣለህ? አዎ፣ ውጣልን አሁን። የማመጣውን ታዩኛላችሁ። እሺ ውጣ፣ ውጣ፣ ውጣ ነው። አሁን እሷን አውሯት አንዴ። ምንድን ነው ምንድን ፈለግሽ አንቺ? እ? አንቺ ምንድን ነሽ? ምን እሷ ላይ አይደለም መጮህ ያለብህ። ግልጽ ግልጹን መልስላት። በሩ ልቀቁትና ግልጽ ግልጹን መልስላት። ምን? ምንድን ነበር ከዚህ በፊት ለእሷ ስጋ የሰጣችኋት? ለእሷ ስጋ ጎረቤታችሁን አብልታችኋት ነበር እና ምን አይነት ስጋ ነው ያበላችኋት? ትወቋ የበላችሁን እኛ ምን እናውቃለን? እሷ የበላችሁን ትወቅ። የማታውቁትን ስጋ እ? እናንተ ናችሁ እንደ ጉርብትናችን ስጋ ብላችሁ እኮ ያመጣችሁልኝ እናንተ ናችሁ። አንቺም ታበይን አለሽ እኛም እናበላሻለን። ይሄ ሌላ ምንድን ነው? የበሬ ነው እንጂ ሌላ ምንድን ነው? ያመጣችሁልኝን ስጋ እናንተ ናችሁ እንጂ የምታውቁት እኔ ምን አውቃለሁ? አንቺ የበላሽውን ይወቂ እንጂ እኛ በሬ ብለን እናመጣንልሽ። ሌላ ምንድን ነው የፈለግሽ? እኔ ምንም አልፈለኩም፣ ግን ያን ያመጣችሁልኝን ስጋ ከየት እንደሆነ የምን እንደሆነ እኮ እንድትነግሩኝ። እንግዲህ በዛን ሰዓት መጠየቅ ነበረብሽ ምንድን ነው ብለሽ። በአሁኑ ሰዓት ምን መጠየቃችን? እኛ የበሬ ስጋን ያመጣ ነው፣ ሌላ ነገር የለም። ሌላ ነገር አለ? እ? እሺ ሌላ ምን አውቃለሁ ብለህ ነው ቀርጸውናል። ጉድ ሰርተውናል። ጉድ ሰርተውናል። አዎ ተቀርጻችኋል፣ ተቀርጻችኋል፣ ተቀርጻችኋል እንደዛ ነው እንደ ነገሩ። እና አዎ እንደዛ እንደዛ ነው እንጂ ነው። እንደዚህ ነው ያደረጉት። ጎረቤት ይሄ ነው። እና እኔ አሁን ምን መሰላችሁ፣ ለምን ውስጥ ታማርጡ የነበረው ይሄኛውን እኛ ጋር እናስቀረዋለን፣ እነዚህኞቹ እንላካቸው። ያኛው ነው ወደዛ ለመሸጥ ነው ለስራ እንዲሄዱ ደግሞ ልናሰማራ። እዛ ጋር ያለው ቆዳ የምን ቆዳ ነው ንገሩኝ። ምን አገባህ? የምንስ ቆዳ ቢሆን ምን አገባህ? ውጣ! ቆይ አይደለም፣ ወይኔ ፈጣሪ፣ አንቺ ክብርሽን ለምን አትጠብቂም? ወይ ጋሼ ተረጋጉ። እናንተ ውጪ! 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 ውጣ! ወጣ እንዴ ወጣ አትወጣም እንዴ? ቆይ ምንድን ነው ፍላጎታችሁ? ሀሳባችሁ ኧረ ቆይማ ቆይ እንዴ በእንደዚህ አይደለም። ቆይ አንቺ ነሽ ምንድን ነው? ቆይ ምን አድርግ ነው የምትሉ? አይደለም። ኧረ ቆይማ ቆይ እንዴ በእንደዚህ አይደለም። ቆይ አንቺ ነሽ ምንድን ነው? ቆይ ምን አድርግ ነው የምትሉ? አይደለም። እንዴ ያለውን ነገር ኧረ ቆይ መተሽ ምን ሆነ ታወቁ? ያው እየነገራችሁ ምን ሆነ ታወቁ? ሁሉም በሉ ውጡ። ይኸው ያንድሽ እንደዚህ አይደል ነበር ያየሽው? እንደዚህ አይነት ቆዳ ነው ያየሽው አይደል? እንደዚህ ነው ያየሁት። ይኸው ቆዳ ነው ያየሽው? ምን ስጋ ነው የበላሽው? ቆይ እባክሽ ተረጋጊ። እንዴ ክብራችሁን ጠብቁ። የምን ቆዳ ነው ያየሽው? ይኸው ምን አይነት ምንድን ነው? አውጪ ናሳየኝ፣ ናሳየኝ። ለምን እንደ እኛ እንነካም ይሄን ታዲያ ካልነካችሁ አውጭና ለምን እኔ አየዋለሁ፣ በእግሬ ነው ከዋል አሳልፈኝ አትነካው። አየዋለሁ። የሆነ አታየው። ይሄ እንደዚህ አይነት ቆዳ ሌላ የከብትም የምንም የለም። ይሄ color ነው፣ አይመለከትም። አይመለከትም። ይሄ አፈራማ color ነው። ውጣ! ውጣ! አይመለከትም። ውጣ! ከቤታችን ወይኔ ፈጣሪ ሆይ አፈራማ የምታምኑት በዱላ በምን አንቺ ውጪ። አፈራማ color እና ጥቁር color ነው እያየሁ ያለው። እንዴ ምን አረገች እሷ? አትወጣም ወይ አንተ? አልወጣም። በደንብ መነጋገር አለብን። እኔ አልወጣም። ይኸው አሁን እዚህ ጫጫታ ይፈጠራል። ጫጫታ ከተፈጠረ የአካባቢው ሰው ይመጣል። እዚህ ያለውን ነገር ሁሉንም ነገር ሰው ያያል። እኛ እኮ የሰራነው ነገር የለም። ሰው ያይባቸዋል። ያደረግነው ነገር እኮ የለም። ፈጣጣ ማለት ስለዚህ በጌታ በኢየሱስ በደንብ ነጭ ነጩን ብትነግሩኝ ሁሉም Otoo ነገር gogaan isaa lafa እና jiru ቢስተካከል jechuudha. ነገር ካለ ቢስተካከል እና ደግሞ ይሄ ግፍ ነው። እንዴት እንደዚህ አይነት ነገር ታደርጋላችሁ? እንዴት ይደረጋል? ውጣልን፣ ዞር በል አሁን እ? ውጣልን። ህግ ታውቃለህ? ውጣልን፣ ህግ አምላክ ውጣልን። ህግ እናንተ ህግ አውቃችሁ ነው እንደዚህ እኛማ በህጉ የምታደርጉት? ነው የምንመራው። እ? ውጣልን። ህግ እኮ አንተ ነው የሚያደርገው። ምን የትም ሰው ቤት እንዳትሄጂ፣ መግባት። የትም አትሄጂም፣ አይነካም። አዎ፣ ውሰዳ፣ ውጤትና ውሰዳ። ነይ ኑ ኑ ኑ ኑ ወደዚህ ጋሽ አንዱ ክብራችሁን ለምን አትጠብቁም? ትላልቅ ሰዎች አይደላችሁ እንዴ? እንዴት እንደዚህ ይደረጋል? ለምን አይደረግም? እሺ አብሮ እኔ ሊያስመልሰኝ ነው። ሽታው ሲያስጠላ። ምን አሁን ንገሩኝ፣ ግልጹን ንገሩኝ፣ ግልጹን ንገሩኝ። ምን ይነበረ ይህ ሰውዬ? ምንድን ነው ዋናው ዓላማችሁ? ውጣ ከቤታችን ነው የምንሄደው። ግልጹ ይሄ ነው። Daawwattoota keenya kunoo filaa jiru jechuudha. Kan wayyaa. ሰዎች እንዴት ናችሁ? ሰላም ነው ወይ? አይ ቆይ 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 አይደለም። አሁን ሁሉንም ነገር አይተናል። ያው ጎረቤታችሁ ነው፣ እንግዳ ይዤባችሁ ነው የምን የመጣው። እንግዳ ነው ይዘህ የምትመጣው? ይኸው እንግዳ ነው። ምንድን ነው? የምን እንግዳ ናውጣ። Keenya ajaa'iba jettu dhugaa waaqayyooti. Foon harree nyaachuu jechuun nama dhukkuba.